Maradhaa otoo isiin boo'u jirtu osoo isiin boo'icharra jirtu an akkamitti viidiyoo maradhaa hiraarte haftaate jechuudha. Coraasii ka gad deemu malee ka ol deemu agarre. Yaa Rabbi micoo san mul'isiif jeetumaan ganamaa galgala du'aa godhuufi jira. Alhamdulillah gaa kun har'a micoon sii mul'attee garuu ammoo mucayyoon tiyya maanna duraa taate micoon cal jettee akkana cal jettee teessee mi'eela innoo haadha bira hin jirtu dhalaan beeytu micoon guyyaa hanga kana dhalaa wallaalte dhiiruma bira jirte waan ta'eef maal na jalaa Jireenyi koo maaf ta'e bareeyyuu jireenya yaadaa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh kabajamtootaa fi hordoftoota keenya niyaan Assalamu alaikum ji Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattootaa fi hordoftoota Hafizaatu takkaa hordoftoota keenya. Akkam nagaa fayyaa qabdanii jirtanii baga nuuf jiraattan jirra kun nugaa. Arraan tana chaanaala Hafizaa irratti argamnee jirra. Anaa fi Nihoon tiyya. Mee waan sababa itti harkaa'amneef karaa Hafizaatiin isin dabarsa Hafizaan isin. Sababni itti asirratti har'a chaanaalaa irratti nihaan qabannee dhufneef maali jechuun keessan hin oolamu gaa har'a gammachuu nihaan argannee nihaan nuuf deebitee jirti viidiyoo illee argitanii turtanii sanuma gaa dabalataanis hordoftoonni kiyya hedduu na gaafachuu jirtanillee hin dhabamtanii. Kunoo micoon nihaan mul'attee jirti nuuf dhuftee deebitee nu bira dhuftee jirti alhamdulillah rabbiif galannee haa ga'u. Imaaneen arrumaan garaa jala kaayyattee eeda buluuf jecha coraan siitu maashaallah gabbattee. Hayi waan nama gabbisuun harkadheessanii hin gabbadheere Wallahi. yaada fixadhe yaadaan irraa dhume. Isaa dhugaa miti. Ayiwa amma dura hedduu iraaree walitti amma immoo Dhukkubsattee dhuguma wallaahi namni to namni kun gizee ilmoo ifii dhabe ilmoo ifii jalaa dhalee gizeen ifii ilmoo guddifachuu jiru gizee jalaa fudhatanii yookaan biraa guyyuma lamaa sadii alallee yoo bulte Akkam taatii ilmoon san ni beelofti moo eenyu nyaata kannaaf eenyutu maal godha uffata eenyurraa hatta haffaaza eenyurraa jijjiira jettee haati ilmoo xiqqishoo tana dhiisiiti guddaa nuufuu haati teenya hanqam takka akka yaaduu jirru ni beekna gaa walumaanuu nu hundinuu biyya namaa keessa jirra. Warreen biyya namaa keessa jirtan mi'aa haadhaa numa beektanii haadha teenya san silaa guyyoota akka bira gatteenyee silaa umrii teenya biratti dulloomnee feena. Saniifuu gaa Rabbiin osoo hin gahin nuu biraa nu baase biraa nu fageesse adda nu fageesse Rabbi nagayaan biratti nu haa deebisu haadha teenya. Niyaanis kun alhamdulillah Rabbiif galanni haa gahu ummaa Ummaa sii sii biratti biratti deebitee jirti. deebitee niyaan Garuu milkaa'ina deebitee mi? qabdu akka duraanitti xiqqoo diifafaatti jira. Deebitee mi? Khalaas kunoo niyaanuu akkana gammaddee taphattee hoblu jirti. Mee ati gizaa gaafa niyaan sirraa fuudhamte sanii fi ilaarraan tanaa akkam ta'u jirta imaan? Wallahi ni beekta yaani an waan akka hariyaa sitti hin jiru. Lennoo keessa kee gaa bas. Aywa keessa kiyya hedduu yaani miidhameetiin jira. Namni kanatti guzeen haasoo bazaa bazaa wayitiin haasaa akka tokko ta'eetiin ture. Imaan bishaan fidiyoo jenneen isin waan biraa fuutee deemte. Zeeta faa dhabbaa zeeta faa qabattee deemte. Imaan distii soogidda irraa hanqiste gizee jaanii sukkara faatti neeti. Wallaahi waan keessa jirtu hin beeku. Waan akkasii hundaa nu mudatee dabare garuu alhamdulillah. Dabaree jira. Akkasii hunda na mudatee dabaree jira. Waan hundi ni dhufas ni dabraas waan hin dabarre hin jiru. Waan hundaafuu alhamdulillah rabbil aalamiin. Waan nama aarsaatis waan nama gammachiisaatis jiruu ilma namaa keessa waan nama qunnamu. Waan hunda garuu inshaallah fi alhamdulillah ni dabarsite. Homaa miti namni rabbi namni rabbi qabu ammas waan dhabee hin qabu siif galee. Waa hunda ilmoo tanas rabbiin naa kennee rabbiin illee irraa fudhachuus ni danda'a. Guyyaa Saniifuu kanarraa akkasallee kaasirraa ofee ala bulchee rabbuma. rabbuma Hojuma sababa maaliif tifis akka ta'e isuma beeka mi'a isii kana akkam baruufinsa waa hundaaf kheer inshaallah wallahi laazim alhamdulillah gaa. Amman tana gaafa san hedduu takka bazaa bazaas ta'e hin ture akka mara xiqqoo sammuun tunu na harkaa ba'uuf kaate garuu alhamdulillah du'aayima hordoftoota kiyyaa fi Wallahi dhugaa rabbi dubbachuuf anilleen hordoftaa kabajamtoota hanqaan viidiyoo maruu jibbu takkatti illee innoo maaliif imaaniin garaan isii odoo booyaa jiru ani akkamittiin viidiyoo maradhaa mana kana keessa taa'ee akkamittiin isii cinaa dhaabbadhee viidiyoo maraa akkamittiin hatta maradhaa odoo isiin boo'u jirtu osoo isiin boo'icharra jirtu ani akkamittiin viidiyoo maradhaa hiraarte haftaate jechuudha. Coraasii ka gad deemu malee ka ol deemu agarre yaa rabbi micoo san mul'isiif jeetumaan ganamaa galgala du'aa godhuufi jira. Alhamdulillah gaa kun har'a micoon sii mul'attee garuu ammoo Mucayyoon tiyya maanna duraa taate micoon cal jettee akkana cal jettee teessee mi'eela innoo haadha bira hin jirtu dhalaan beeytu micoon guyyaa hanga kana dhalaa wallaalte dhiiruma bira jirte waan ta'eef maanna jalaa yaadu jirti. Sadiifuu alhamdulillah kun micoon homaan taane. Alhamdulillah. Reennoo xabiyaa nama guddaa tokko horattee dhufte mucayyoon harmuu hundoo irraanfattee xuuxxoo bichaa qofa dhuydi. Takkanaa inshaallah heerumaa fi Waan wanti nu dhuftis ni dabarteesi. Ammaan tana gammachuu qabna anaaf hin jechuudha. Wallahi viidiyoon gadhiise san jalatti illee irra guddaa nama komentiin yaani alhamdulillah kajoon yaani akka naa waliin rakkatanii ammas waan agartee gammachiisaa tokkotti hime akkasiin naa waliin gammadanii. Isaan akkana naa gammaduun isaanii hunu hedduu takka na gammachiisaa bas hedduu takka hamileen itti horaa. Wallahi bagumaan Oromoo ta'e hin jaalladha. Dhugaa keeti wallaahi. Leennoo sabni Oromoodha. Yoo ni fi ati miidhamte, yoo ati gufatte siif booyan, yoo ati miidhamte siif rifatan. Hatta Gaafa ati balleessite suma arrabsa. Wallaahi leennoo badii keetii sumatti himaa ati garteemi wanti balleessee sumatti himaa, waan ati tolchite waan toltu bareedu leennoo nu wal deeggarra jechuudha ni beektanii. Yoo Asumaan hamtuu dalagde hordoftoota wal kiyya gorsina. wayin isiniif himu. Hafizaa tana narraa dhorkaa mucoon tee sirra funyaan qabdii jettee akka nama kan kafna gootu jirti mana keessa. Anu iyyuu hin qabu. Anu qabu asla. Isii ifii siitiifuu aanarra waan wayyaa xiqqoo jirtuuf mudiin akka wachuu jirti. Sadii bee miti wallahi hordoftoota hordoftoota kiyya. Waan isin jechuuf jirtan ni beektanii? Funyaan horatte. Laa funyaan horatteeti miti. Funyaan horattee ni beektanii funyaan horatteeti. Akka isin funyaan kiyya leennoo asuma gubbaa ilaaltanii kun akka kanallee agartanii boroo san isin mul'isuudhaaf. Saniifuu ta funyaanii rakkoon qabu anis hin qabu jechuudha. Bishaan yoo asirratti hin neeyne xawwaalee asiin gabboo osoo asirraan illee gadi hin meeyne ta funyaanii rakkoon qabu. Funyaan hin murteessu namummaa keessa namaati. Eeyyuu funyaan hin murteessu. An ammoo akka mataa kiyyaatti jaarsa akkana kana guutuu hin qabne yoo heerume naan jaalillee leennoo maaliin ilaalan beektaa? Keessa isaa qofaan ilaala. Inni sun nama akkamii? An garuu dhugumaan hima osoon duraan shukkoinaa kanatti hin heerumin jechuudha. Dhiira bas yaani tolfatee deemuu fedha. Nama hedduun na kadhataa ture ni beektaa jechuudha. Eessa? Jechuudha. Bas Nama inni nutuu kan nama bareedaa yoo agarre. An nama Way bareed Rabbi dhiira bareedaan fedha ture. Imaanee silaa Rabbi agarsiisee jechuu ture. Kanaas dhiiruma ija nama guutuu agarte kanuma tolfatee miila kana jalallee kofoo isaa kana xaphee deemu ka akkasiitiin fedha ture. Amma garuu amma booda ka akkasii hin fedhu. Okkotaallee ka gadhiifamillee sin morma tole nu beektaa? Laa akkasiis osoo hin ta'in nama jiraani nama namni nama fedhu nama if qabu anillee nama if qabuun fedha garuu aqalli ishee umriin isaa narraa amata 10 caalu qaba jeetiin danda'a. Yaani ta'uu qabaan jaa. Garuu- Amma waan heerumaa fi kanaaf hin dhufne gammachuma keenyaaf ibsuuf dhufne jechuma keessa taphuma keessa wanti kun dhufe jechuudha. Innoo takkaatu waan akkanaatu yaadannee hobinee tun beeknu boohicha maleedha. Sanaafuu waan gammachuu qabnuuf namni tokko yeroo gammachuu qabu gammachuu isaa san keessaas waan fedhe haasa'uu danda'a. Leennoo gammachuun akka nama hin goone hin qabdu. Saniifuu gammachuu san keessa nuti illeen haaloo keenya baanne jechuudha. Waan qalbii keessaa qabnu haasofne. Saniifuu gaa hordoftoota fi kabajamtoota kiyya ni haan mul'attee jirti. Haadha maallaqa fi ilmoo amma misaali Telefoona kiyya kana barbaadu. Doolaara 3000 jedhe. Tamam. Doolaara 3000 ni haan. Yoo sirraa bade akkuma bade sanitti doolaara 3000 kana si kanneenaa micoon ta'e jechumaan gandaa abbaa isaa arusiidhami. Gandaa abbaa isaatti haa galtu arsitti haa galtu. Miciyyoo ati ammoo doolaara 3000 si kanneen silaa gaafa san Karaa argee keetti galii. Akkam jette mee micooti arsitti haa galtu atillee karaa argeetti doolaara 3000 kana fudhadhu duraanuu sajjaltee xiyyeettee xayyaara akkasuma galii yoo siin jaan akkam jette. Hin galu ree. Silaa akkasii galee bar turee hin galee yoo haa. Eeyyoo. Hai doolaara 3000 dalagadhee ni harkadha. Osoo amma waan doolaarri 3000n kun nutti ulfaataa nu fakkaatu waan biyya arbaa keessa jirru malee namni biyya Ameerikaa keessa nu daawwatu ni jiran. Egaa inni walitti hin dhufu ilmoo fi maaliin walitti hin dhufu abadan. Ilmoon jechuun midhaan honneeti. Gizee si agartuu ni gammadda. Maallaqa kana immoo weenii godhadhaa ni dhumaas maallaqni ilmoon tee garuu hin dhumtu gahan. Masalan amma ani tun yoo ni du'e maallaqni kun numaaf na waliin qabrii kana seenu siif gale. Garuu ilmoon tiyya immoo gaafa guddattee rahmata naaf kadhatti. Na yaadatti ummaa tiyya takka jettee na yaadatti YouTube irratti illee baatee na laaltu amma na beeku baatu suuraa kiyya. Gaafa san YouTube viidiyoo kanallee dhuftee ummaa tiyya toon akkana na waliin cinqamtee rakkattee kana numa agarsi jechuudha. Gaafa san sadaqaallee ta'u rabbiin anumarraa kadhatti siif galee. Si kadhatti. Maaliini sun garuu homaa takka faayidaa naan qabu. Mumkin maallaqa kana isaan fedhan haraami fidan fedhan halaali fidan maaltiin beeka. Siif galee takkaana faayidaa takkaana miidha. Maallaqa fi ilmoon an walitti hin madaalu. Leennoo kanaan gaafiin godhe malee ilmoodha jechuun onnee ni beektanimi dhiiga raabsitu hoonii fi hiddi dhiiga onneetti hin raabsine onnee san hunda leeydu sinii galee saniifuu Ilmoodha jechuun akka waan raabsituuti jechuudha. Dhiiga qaama kee kana keessa geggeessiti. Maaliif manni tokko manni daa'imni keessa hin jirre gammachuu hin qabu aslan. Isinii galee gammachuu hin qabu. Le'innoo gizee maqtooyni mana keessa jiru si kofalchiistee illee ifumaa kofaltee si kofalchiifti. Saniifuu daa'imni mana keessa jiraachuun hedduu takka namaaf illee bareedaadha gammachuu jira mana namaa keessa. Yoo misaaliif amma anumaa fi abbaan mana kiyyaa ganamaa galgala hulumataan anumaa fi inni bannee ol seenaa oolle gammachuun hin jiru yoo ta'e ilmoo yoo nu jidduu jiraatte hoo ilmoo sana taphachiisna osoo jennuu teenyumaafuu ichumaan tapha kunna. Saniifuu ilmoo jechuun waan ajaa'ibaati. Ilmoon ni'imaa rabbiiti. Ni'imaa rabbi namaaf kennu jechuudha. Saniifuu waan rabbi namaa kenne hunda aamiin jaanii fudhatanii alhamdulillaahi ati intala dubartii cimtuudha. Dubartii cimtuu hoggaan siin jiru ilmoo teessan sila akka sirraa fudhatan akka sirraa Haala itti fudhatan sani jirtu irra akka itti jirtu keessa jireenya kee keessatti ani bilaanii dhiisaa kalaas haa galtu yoo numa galchitan kalaas haa isin bira teessuu illee kan hin je'in lakki ilmoon tiyya anuma biraan tolti anumaa itti laffee guyyaan qana kanaan geetee guddifatee asiin geete naa kennaa jetteetuma humnaan jechuu gartee arraatuma jabeenya si keetiin ilmoo tana fudhattee arraas jechuun ati wallaahi hedduu takkaan si dinqisiifadha wallaahi. Aywa garuu isinillee jajjabina baay'ee naaf taatan hafizaayyi silaa isin hin jiraanne silaa hordoftoonni kiyya kun hin jiraanne anillee waan kana mumkin ni jiraami haa chillaallee jechuu ni baadhu Sa. irraa hin laaffadhe. An kobaatiyyaan jira. Aywa. An kobaatiyyaan jira isaan immoo ilmaan ilma dhiiraati saniifuu irraa fuudhuu hin danda'u. Kobaatiyyaan jira waa tokko godhuu hin danda'u ji'aamiilee cabee jalaa hafuulleen hin danda'a ture garuu jajjabeenyuma isin jajjabeessitanii fi Abashir abshir naan mucaa jettanii fi keessatti inni isa jetti isinis ganamaa galgala mana kana keessatti ilmoo tiyya jetti hirribaa kaatee Hamzaa yoo garte imimmaan gadhiifti hirribaa kaatee Hamzaa yoo daa'imni tokko mana keenya nuti nama ijoolleen mana keenya keessaa hin dhabamu daa'imummaan xiqqaan tokko yoo dhufee isiin ija keessa laaltee imimmaanuma gadhiifti. Dhuguma tiyyuma sani yaada dagzeen ilmoo sana arge wayi tiyyeessuun akkamii jirti akkanuma kofalti immoo ni boochi immoo jeetiin hedduu yaaddawaa jechuudha garuu waan hundi alhamdulillah rabbil alamin dabaree jira waan hin dabarre hin jiru silaa'u. Saniifuu Saniifuu alhamdulillah. Niyaan salaam alaikum jee. Assalaamu alaikum. Ha? Uummata kana Niyoo. assalaamu alaikum jee. Ha? Nihaan. Assalaamu alaikum. Takkanaati gaa hordoftootaa fi kabajamtoota keenya har'a wanniin asirratti argameef jechuudha. Dhufnee naa fi maanillee nihaanuma isinii wajjin wal garsiisuudhaaf. Nihaan mul'attee jirti warri yaaddawaa jirtan ni yaaddawinaadha alhamdulillaahi galatni rabbiif haa ga'u nihaanillee nu bira geessee jirti nu harka geessee jirti kanuma jechuufi haa warreen hanganuma sagantaa keenyaatti hin hordoftan Hordoftan. jechuudha baay'ee takka nuuf galatoomaa isin jaalannaa warreen du'aa'ii gootanii nihaan rabbi isiniif haa deebisuu imaanee rabbi siif haa deebisuu jettanillee galatoomaa hedduu takka hedduu hedduu rabbi hin beekne galata ilma namaatu hin beekne jaan saniifuu leennoo rabbiin guddoo sii godhee guddoo inni sii godhee irratti kana galateeffatuu dhabde xiqqoo ilmi namaa sii godhe leewu galateeffatuu hin dhaqqabdu jechuudhaa fi saniifuu gaa hordoftoota kabajamtoota keenya hedduu takka nu galatoomaadha warri sagantaa keenya nu faana turtaniis Baay'ee isin jaalannaa baay'ee isin kabajna hordoftoota keenya isin nu biratti dhalaatis akka obboleettii keenya ka dhiiraatillee akka obboleessa keenyaa taatanii waa hedduu nu jajjabeessitanii jirtanii waa hundaa kun nuuf galatoomaan isin jaa nuuf jiraadhaa uti isin malee isin nu malee homaa hin qabnu yoo isin nu jajjabeessitan waan bareedaa fi waan adda addaa waan cufaan dhufnaa yoo isin immoo nu arrabsitan hamleen teenya nu cabte isin irraa illee baduu dandeenya. Funyeen lama isin irraa baddee kasaaraan hin bu'in. Funyeen lama dhabuun taasa. Funyeen lama yoo asirraa dhabamte kasaaraadha. Ani maa funyummaanii barrii kartii dhabteetiin jira. Ani seelatti eegaluuf himma. Saniifuu gaa hordoftoota kabajamtoota keenya funyeen qaaliidha. Funyee jabeeffadhaa. Funyee lameen jabeeffadhaa. Saniifuu nagaan nusraa baay'ee baay'ee isinii jenna. Assalaamu Assalaamu alaikum. alaikum. Keenya waan nu hordoftaniif Assalaamu galatoomaa. alaikum Assalaamu alaikum warahmatullaahi warahmatullaahi wabarakaatuh. wabarakaatuh. Bani. Taappi wanta hin cufaa cufi.